Godhan jedhe. Waa afuriitu sababa boonaa namaaf ta'a. Ta duraa al-ujb, lubbuu ofii of dinquu. Ta lammataa wal-hasad, waanyoo, namaaf quudhuu dhabuu, hisdiitu fidaa jedhe. Ta sadaffaa wal-hiqd, jibbinsaatu fidaa jedhe. Ta afuraffaa wal-riyaa, garsiifannaatutu fidaa jedhe. Waan afuran kanarraa Rabbi najaa nu haa baasu. Ta duraa qofa laali. Jum'aa dabarte tanaa miti tan isiniif himeetin jira bar. Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam wal hadiithu hassanahu allaamatul albaaniyyu bimajmuu'i turuqihi kamaa fi sahiihil jaami' wa fi silsila min hadiithi Anas ibni Maalikin radiyallahu anhu thalaatun muhlikaatun wa thalaatun munjiyaatun jedha. Waa sadi nama halakti, waa sadi ammoo nama milkeessiti jedhe. Addunyaa fi aakhirattu Rabbi isin haa milkeessu. Amma thalaathul muhlikaat, wanni sadeen nama halaktu, fa shuhhun muxaa'un wa hawan muttaba'un wa iijaabul mar'i binafsihi. Sadeen nama halaktu san fadhinnaa lubbuu ta ati jala deemteef. Taan ammoo bololinsa ati isa eehamtee. Ta sadaffaa wa iijaabul mar'i binafsihi, namni tokko lubbuu isaa of dinquu. Boonaa fi al-kibr wal-ujb mal farqu baynahumaa? Garaagarummaan ujbii fi boonaa maal jechu? Abuu Wahb al-Mirwiziitutu sa'altu Ibn al-Mubaarak rahmatullaahi alayhimaa rahmatan waasi'a. Garaagarummaan boonaatii fi if dinquu maali garaagarummaan isaa jennaani Imaam Abii Abdirrahmaan Abdillaah ibn Mubaarak xayyaballaahu tharaa maal jee? Al-kibr, boona jechuun izdiraa'u binnaas, ilma namaa tuffachuu, ilma namaa xiqqeessuudha jedhe. Al-ujbu, if dinquu jechuun ammoo waan tokko ana bira ni jira, nama biraa bira hin jiru ja'anii yaaduudha. Waan kana ana qaba, inni hin qabu, ani beekaa, inni wallaalaa. Ana taqiy, an Rabbii sodaadha, wa huwa shaqiy, inni ammoo hongawa. Ana al-muttabi, anaatu Rasuula jala sallallahu aleyhi wa aalihi wa sallam deema, inni ammoo muttabi. Ana al-aalim, ana beekaan, wa huwa al-jaahil, inni wallaalaa jechuudha. Yoo akkana jenne ujbiitu nu keessa jira. Ujbiin ammoo halaakaa obboleeyyan keenya. Taan maaltu fide jenne? Al-Hasan, Hisdi, tanaas guutuu isii wajji laallee jirra khuxbaa isii. Hisdiin dhukkuba ummata dabarteeti. Alladiina aataynaahumul kitaaba ya'rifuunahu kamaa ya'rifuuna abnaa'ahum jee Rabbiin jalla jalaaluhu. Isaanowwan kitaaba kannineef, Yahuudaa fi Nasaaraa baana. Ya'rifuunahu, Nabi Muhammad baana sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam, ni beekaniinii jee bar sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Akka tokkoon isaanii ijoollee isaanii beekanitti isa beekanii. Mush Rasuula keenya sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam fuula dura isaa dhaabbate isa laalanii beekuu dhiisi duubarraa isa beekanii. Ergamaa dhugaatii Abdillaahi ibni Salaam aleyhi minallaahi ridwaan gaafa Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam ergamu yeroo dura Madiinaa seenan bi abii wa ummii sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam isinii himeetiin jira bar hadiisa isa kana gabaabsineetuma wal hadiisu fi sahih jaami'u fi silsilaa jennu isumarraa dhufe yeroon fuula isaa keessa isa laale fuulli kun ka kijibu hin taanee jee bar sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Garuu Yahuudiin maaliif qeebaluu didde? Ergamaan dhufu ka maayii Banii Israa'iil irraayi, kun ammoo Arabaa je'aniiti hin qeeballu je'an. Namni haasdniinis boonaa ta'a, hunnoo laal boonaan didan duuba. Tan jibbinsa. Nama jibbitu tokko dhugaa akka fadhetti yoo siin hime homa irraa hin fudhanne. Kaan ammoo garsiifannaa. Na arka na harkaan maal jedhan mee? Booddee na dhoysa. Dhukkubni afuran kun hamaadhaan isiniin jedha. Garuu ulamaa'iin biraa tana Imaamul Ghazaalii je'eeti ka biraa tokkos ka biraa fide. Inninis isiniif haa himu amaanaadhaan maqaa isaa. Fadiilati Sheekh Doktor Muhammad Saalih Al-Munajjid mana hidhaa jira. Matta'ahu Allahu bissihati wal aafiya. Isaan hanga fe'e ulamaa'ii teenya ta hidhamte cufaatuu Rabbiin mana hidhaa keessaa haa baasu. Maaltu duuba boona kana fidaa jeeni beektaa? Awoo bareedduu takka haa ja'uu kunuuf. Oromi biraa yoo if gad qabuu hedduummeessitan Mister Xaaxxeen boona isiitti fuftin isiniin jedha. Qimmatu tawaadu fil aakhiriin. Ummati biraa amman tana fakkeenya tokko isiniif haa godhuu dirree baasee. Walaa ana walaa isin as teessan amaanaa dhugaatiin amanamaa namaa taatanii masgiida kanaaf koomitee ta'uu ni dandeessan, imaama ta'uu ni dandeessan. Yoo ammoo isin mas'uulummaa tanarraa if duuba deebitanii boonaan nam takkaahuu hin jiru ka akka kiyyatti amaanaa tana qeebalu jedheeti ifiif amaanaa tana fudhatu. Hin gayuu ni barbaadda. If gad qabiinsi mala akkaataa qabdi obboleeyyan kiyya ta islaamaa. Waa cufa keessattuu if gad qabuun hin jirtu. Waan ammaan tana ati beeytu an waan kana nin beekaa yoo jette tuni boonaa miti. Nabi Yuusuf aleyhi salaam ij'alnii alaa khazaa'inil ard innii hafiizun aliim hin jenne? Je'ee wallaahi hin jenne. Ani Ambaasaaddara na godhi jedheen bar dachii tanarratti na shuumi ani tiisaadha ammallee beekaadha jedheen akkamitti bizinasni deemtii nin beekaa jedheen. Ammas Rasuulli sallallahu aleyhi wa alihi wasallam hadiisa Imaamul Bukhaarii sanada isaa keessa fide xayyaba Allahu tharaa min hadiisi Anas ibni Maalik radiyallahu anhu gaafa tokko jara takkaan dhufeeti yaa ergamaa Rabbii waan Rabbi sii kannerraa Horii nuu banni ja'anii Rasuula sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam gama qoreettillee isa maxxansan bi abii wa ummi. Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam maal je'een? Hin qabu, aniin kun luyna hin taane ammallee kijibaa hin taanee je'een sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam. Odoon qabuu hin qabu isiniin hin je'u. Aayata amma suuratul Yuusuf qaraane hadiisa Imaamul Bukhaarii kana xayyaballaahu tharaa ulamaa'iin wali qabdee maal ja'a? Waan ati qabdu takka nin qabaa yoo jette boonaan mitiin siin ja'a. Amma akkasitti hin beeytu irra hedduu namaa. Ana laa ani hoo nin dandaha amaanaa tana baadhachuu yoo dhabne wallaahi koottuu baadhadhu. Yookaanuu akka obbo dhibba takka jee as bira haafizul qur'aan odoo jiruutiti salaatu taraawii gurbaan kaan qur'aanaan seenee nu salaachisuuf deema jechuu bar. Awoo akkasiimi awoo an rabbiin jiraan siin deema an baqeessee dhumaan deema bara. Ushuuruu ta wal godhan tana nin sirbaa harmaan dhoysadhaa masgiida hedduu jira beeytee sheekkootii akkasiitillee ta'uu godhuus baqeessee dhumaan deema. Akkas godha godhamtees masgiida meeqa godhamte nin laalaha aboo ati haafiza maa seentee maa nuu sodaachifta maaliif amaanaa kana baadhachuu hin dandeessuu ifitti himte ni dandeessa akkamittiin baadhachuu hin dandeenye hay qur'aana muraaja'aa gooteetuma seentee salaachisuuni akkami hojii nu goote kulleen biraa si ijuma keessa na laaltee Ila lafa onnoo ila isin if gad qabuun keessan akka boonu ana malee namni hin jiru jedhee ifitti hima jechuudha. Ammaas wanni biraa boonaa wanni isa gootu maali ni beektanii? Waan namni akka gaariitti ammaan tana faa jaalawwan kiyya islaamaa itti boonu keessaa maali ni beektanii? Horii. Horii qabaachuun akka boonuu isa godha. Yoo ammaan tana tokko warra osoo deemu jiruu saayidii isaa Masaakiina guutee si jaaba. Namni hedduun aaqila fakkaata malee wallaahi. Aqilaa mitiin siin jaa bara. Kallaa inna liinsaana layaxgaa arraa ustaghnaa jeeni bara. Imaamul Bagawi xayyaba Allaahu tharaa ay anna al-insaana yatamaadaa an tajaawuzil hadd wasana dabaraa je'e maaliif horii qabaachuu isaa san yeroo agare an duroomeetin jira Rabbitti hin haajamuu mush isin eenyuutuutu isin haasaweehu yatamaadaa yaxgaa wasanarraa bahaa jedhe callaa Qaaruun akka godhe hin agarre. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi al-ard jee bar. Isaa fi horii isaatii fi mana isaatu akka dachiin isa liqimsutu isa goone. Namni isaaf tumsulleen waa hin jirre, innillee lubbuu isaatiif hin tumsine. Guyyaa callaa arkannee ni boonnaa jenne. Qaaruun haa yaadannu. Qulfii isaa ta ghaznaa qofa bar nam meeqaatutuutu qabee deeman. Qulfii akka teenyaa xixiqqoo tana seetanii, ahbaabi fillah, qulfii xiqqoo akkanaa seete. Qulfii isaa sanuu nam meeqaatu qabee deemaan qulfii ghaznaa. Isa saniif humaa takka hin goone, dahabaan qabaachuu ka ture. Ammaas ta nama boonsistu maali ni beeytanii? Beekumsa. Yeroo beekumsa xiqqoo sheeka jala taa'ee waa takka lama qaqqara'uu eegalte, ana malee namni hin jiru ja'a. Akka amma khalqii agartu, nas'alullaha salaamata wal aafiya. Kitaaba risaalaa firii sadii qara'eetiti sheekhi abaluu akkana je'eeti bar aalima rabbaanii Itoophiyaa oduun ta'in addunyaan guutuun beeytu warra bida'aati isaan maarreedha je'ee arrabsa. Risaalaa qara'ee bar risaalaa. Ilmii tanaas beekaa akka itti of so'u karaa lamaatu jira jette ulamaa'iin rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Ta duraa, yeroo ilmii tana qara'u inni ilmii se'e garuu dhugatti ilmii mitii ja'an. Maaliif jennaan, beekkumsa dhugaa namni qabu gaa innamaa yakhshallaaha min ibaadihil ulamaa'u. Bara Allaha ka sodaatu gabarran kiyyarraa warri na sodaatu beekkooleedhaa jee. Namni lakka beekkumsa arkachaa dhufuun if gad qabaa dhufa malee boonaa hin dhufu jechu. Inni beekkumsa se'e wanni inni qabu garuu beekkumsaa miti. Beekkumsa dhugaa yoo qabaanne egaa gad nu gooti, akka if gad qabnu nu gooti. Mu'mina obboleeyyan akka keenyaa gizee agare kooluu teenya, goflaa teenya ta boonaa ni cabsinaaf. Anaatu isarraa haqa qaba oduu hin ta'in obboleessa kiyyaatu haqa narraa qaba. Muush anaatu isarraa haqa qaba. If gaqab. Ta lammadaa, yeroo ilmii qara'u akkamitti qara'a ja'an ulamaa'iin, wanni boonaa isa godheef yeroo dhufu haala gaarii hin qabu, sayyi'ul khuluq, fi ammas khabiithun nafs, haala lubbuun isaa qushaasha taateenii dhufee qara'a. Yeroo san ilmii dhugaa san hin arkatu gaa, ta arrabaa qara'a. Ilmii jarhi wa ta'diil ka dabare isiniif himee bar. Ilmiin hadiisaa torba, torban san keessa jarhi wa ta'diil ja'anii. Abalu waraanuu, abalu haqa dalaga jechuudha. Abalu kana yeroo waraantu akkunumatti waan jama'aa kiyya hin taaneef ka'ee abaluun ikhwaaniidha, isaan kun akkana, kanneen warra bida'aati, kanneen faasiqa. Laa obboleessoo, akkanaa miti. Kun ammoo waan jama'aa keenya ta'e jecha fadiilati sheekh doktoor Abuu Maarree Maarree wanni jiru hin jiru. Nama haraamirraa fagaate tahuu qabda akkas jechuudhaaf. Beekumsa dhugaa san qabaachuu qabda. Hawaasni dhugatti si beekuu qaba. Nama Rabbi sodaatu tahuu qabda. Ilmii jarhi wa ta'diil, eenyu qulqulleessitaa, eenyu waraantaa beekuu qabda. Yoo ilmii sanii hin qabaanne hattaa jarhii fi ta'diilli keetuu sirraa hin qabamtu, sirraa hin qeebalamtuu jee Imaam Attaaju Subkiin xayyaballahu taraa. Ilmi taanis wanni itti boonan gosa. Amma innoo akka agartu maalin isiniin jaa, social media. Huwa kamaan yaquul nahnu Jimmaa, arraba Hararge. Harargeenis kaatee warra Jimmaa. Arsiinis nu cufaatu Muslimoota Oromoodha bara. Wal jaalachuu. Isaan waan itti jabaa qaban, asitti waan itti jabaa jiru. Ummata Arsii safuu naamusa isaanii dhiisiif. Warra Jimmaa gootoolee. Harargee haadha. Mana kee namni yoo dhufe akka jara Finfinnee sanitti yoom deemtan takkaa namaan jettanii ni beektanii? Akkasiin dhugamoo dhugaa miti? Yeroo asii amallaxee Su'udii deemuu fadhe ummaalee tenyaami warra Jimmaa san dhoysee mucaa kiyya jettee ka dabarse tun maaltu fide arrabni? Maaltu fide? Gosaan dhaadachuu. Gurbaa tokko gosa isaatiin ka dhaadate tokko hin agarre gaafa Nabi Muusaa alayhi salaam, ani ilma abaluu, ilma abaluu, ilma abaluu je'eetiti nam sagal lakkaawwate, obboleeyyan kiyya isa waliin 10. Hadiisa isaa Imaamu Muslimiitutu odeesse. Xayyaballaahu tharaa. Yeroo kana Allaahan jalla jalaaluhu Nabi Muusatti wahyii buuse. Ati hoo ilma eenyuuti je'eeni bar. Gurbaan kaan ani ilma abaluu ilma Islaamaatii je'een. Ani ilma abaluu ilma Islaamaatii jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muusatti alayhi salaam wahyii buusee. Gurbaa nama 9 ani ilma abaluu ilma abaluu je'ee lakkaawwatu. 10ffaan isa. Isaan sagalanuu warra ibiddaati, ati 10ffaa warra ibiddaati je'een. Gurbaa ani ilma abaluu je'ee nam lama lakkaawwatee sadaffa irratti islaamummaa yaammate ammoo abbaan keetis warra jannataati, atilleen warra jannataati je'een Rabbiin. Mee laali egaa Bilaal hin agartu? Gabra gurraacha. Garuu eessa sadarkaan isaa? Abuu Jahl maqaan isaa Amr bin Hishaam bareedina isaa dheerina isaa silaa agarte. Maqaa isaa gosa isaa bareedina isaa san waliin warra ibiddaati. Umar ibn al-Khaxaab radiyallahu anhu wal hadiithu rawaahu al-Imaamu al-Bukhaariyyu fii Sahiih rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a. Abuu Bakr sayyidunaa wa a'taqa sayyidanaa jee bar. Abuu Bakr gootaa keenya ammallee gootaa keenya bilisa baasee Bilaal itti fade cufa isaanii Rabbiin irraa haa jaallatu. Gurraacha gabra. Gaafa tokko Salmaan Ilfaarisi radiyallahu an gosaani dhaadate jarri. Yeroo gosaan dhaadatu maal je'een? Abil islaamu laa aba lii siwaahu idha iftakharuu biqaysin ow tamiimii je'e. Abbaan kiyya an islaamaa. Leysa lii abun siwaahu ani islaaminnaa malee abbaa biraa hin qabu yoo isin Qaysii fi Tamiim gosa sanitti ka dhaadattan yoo taatan ani islaaminnaadhaanin dhaadadhaa je'e. Inni eessa jira? Jarri san eessa jira? Wanni dhaadachuu yoo dhaadattanillee ka sirraa bareeduun Islaamummaa yoo dhaadatte sirraa bareeda. Yoo gosaan dhaadatte obboleeso hal ataa alal insaani hiinun min addahri lam yakun shay'an madhkuuraa jee bar. Arra dura walaa abbaa kee nabi Aadam alayhi salaam atiis namni si beeku hin jiru anallee namni beeku hin jiruun sin jaa bar. Bishaan sanirraa dhufte bishaan san. Bishaan san yoo ammaan tana barandaa masgiidatti xaph jettee buute namni lafaa ka isin kaasu isinif fakkaata? Awoo dubbadhaa. Eenyuun lafaa si kaasu? Anis sanuma dubaree nuti gosa abaluuti maarree jechuu maaltu fide bishaan sanii siin jee bara. Yoo barandaa tana darbamte namni lafaa si kaasu hin jiru. Ana maarree eenyu ati? Eenyu an? Eenyu an? Gosaan ka dhaadattu. Da'uuhaa fa innahaa muntina isii tana lakkisaa ajooytuudha je'e Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akka wal bartanii fi aboo silaa gaa tabiraati tuutuu hafe if gad qabu if gad qabuun maal jechuu garuu arra dura isiniif himeetiin jira obboleeyyan kiyya ka islaamaa ilma namaa cufa yoo laalte Boonaa fi nama boonaa namni fadhu hin jiru. Dhugatti yoo cufa keenya gaafanne amman tana. Nutis hin barbaachisu jechuu boonuun dhugaa qeebaluu diduu nama tuffachuu hin barbaachisu. Aslii isaa yeroo irraanfate ilmi namaa boona. Asliin isaa karaa lamaan baatee bara. Qaawa lama. Ka abbaa keetii ka ummaa teetii. Yoo namarra bu'e alla najisa ja'anii ka dhufan achirraa aslii tee yoo beeyte hin boontu. Asliin teenya maal? Buurii gurra kana keessaa qushaasha qabda. Funyaan kana keessaa maal qabda? Furrii. Afaan keessaa aakii qabda. Garaa kana keessaa waan ajaawaa nu cufa baadhannee deemu jirraa bar. Namni kun akkami boona boo? Yeroo duute reefka ajaawaa. Qaamni akkan lullatu nama du'e hin agarre jabaatee guyyaa tokkoo miti sa'aa xiqqoo takka mana keessa ni ta'a boosaa jetta reefka. Jaartii tee allatii taqullaqa habiibii guyyaa duute reefka baasaa siin jetti bara abbaa abaluu hin jettu. Aslii if deebinee yoo laalle wallaahi hin boonnuun siin jaa bara. Meeshuuf malee waan ajooytuu garaa keessa qabannee deemu jira. Ana maal miskiina chastaa dahaana min xaaxxurruqta lalle. If gad qabda. If gad qabuu isinii himee bara. Arra dura waa'ee tawaadu'aa haasoyne arraaf asumatti haa dhaabu yoon dhugaa qonname rabbi irraa yoo dogoggore hammeenya nafsee tiyyaatii fi sheyxaana irraa karaa bareedaa kana isin yaadachiisee ani itti hojjechuu dhaburraa Allahan hin tikamu. Isiniif karaa jannataa dildila tahee ani ibidda jahannam keessatti wal'iyaadu billaah na darburraa isa Allahan hin tikamu. Anis kanin dubbadhe isinillee warra dhaggeeffatu warra dalagatu Rabbi nu haa godhu. Nu cufaatu Rabbiin yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Warra Rabbiifis Rasuulaafis salawaatullaahi wasalaamu aleyh mu'uminaafis goblaa ta boonaa isaanii cabsu Rabbi nu haa godhu. Mutawaadi'oota irraa Rabbi nu haa godhu. Mutakabbiriin irraa Rabbi nu hin godhin. Hamtuu cufaatuu Rabbi nurraa haa qabu. Kheyrii cufaatuu Rabbi walitti nu haa qabu. Biyya teenya tana Rabbiin ni dandaha biyya nagayaa Rabbi nu haa godhu. Allaahumma salli wa sallim wa baarik alaa sayyidinaa Muhammadin wa alaa jamiil mursaliin. Wa aakhiru da'waanaa anil hamdulillaahi rabbil aalamiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.